Hashama harka fuune kam jirtu daawwattoota keenya kun Hamileessaa Shaa'uudha. Hamileessaa Shaa'uu torbanisee tokko yeroo hundumaa sa'aatii kana karaa TV immoo kan isin bargu yeroo ta'u, sagantaalee barsootaan qabatee dhiyaachuudhaan beekama. Maarree qophiilee keenya darbanitti namoota muuxannoo barsaa ta'an irraa qaban isiniif dhiyeessuudhaan muuxannoo isaaniirraa isiniif qoodaa turre jirra. Isinis immoo isa kanarraa akka barattan abdii guddaan qaba. Har'as egaa keessummaa gara biraan qabadhee dhiyaadhe. Keessummaa koo har'aarraa waa iddoo akka bartan abdii guddaan qaba. Keessummaan koo har'aa obbo Galatasaa Nagarii jedhamu. Isaanii wajjin turtis taasifnu qabaanna. Hamma dhumaatti akka nu wajjin turtan asumaan isin affeeruun barbaada. Ogeessonni kaameraa keenyaa Naatnaa'el Boonjaatii fi Raabsinaa Darajeeti. Aan Fedhasaa Mammootii gara keessummaa koottan isin dabarsa. Ayyaataan hordofaa. Egaan obbo Galatasaa affeeraa keenya simattanii iddoo kanatti argamu keessaniif maqaa daawwattoota keenyaatiin guddaa galatoomaachuun jaaladha. Tole, galatooma. Isinis na affeertanii tarii yoo mallee hammate gumaacha godhattanii muuxannoo jireenya nuun keessa dabarsine qooduu fi iddoo laattanii akka keessummaatti na affeeruu keessanitti baay'een gammada. Guddaa galatooma. Egaa ani Galatasaa Nagarii jiraataan jedhama. Ammani kan ejjeddu baankii daldala Itoophiyaa rijinii tokkorraa maanajara dijitaal baankingii ta'een hoogganaa jira. Isa baankiin kana kan seenee muuxannoo waggaa 10 qaba. Waggaa 10 dura garuu yuunivarsiitii Wallaggaatti dipaartimentii baankingii and faayinaansii irratti dipaartimentii eedis ta'een barsiisaas yuunivarsiitiin hojjechaan ture. Egaan ani dhaloonni koo magaalaa naqamtee Wallagga ganda duwwaa 4 naannoo bakka inni isa qesee jedhamtutti dhaladdee guddate. Guddaa galatooma. Egaa yuunivarsiitii irraa gara baankiitti jechuun namoota beekumsaan oomishuu irraa gara biizinasii namoota oomishuutti dhuftan dhaabbata of danda'e garaagaraa lamadha. Akkamiin ibsitu isa kana lamaanis walitti dhufeenyi gidduu isaanii jiru maali? Akkamitti immoo joojii gochuu dandeessan? Yuunivarsiitii irraa gara baankiitti akkamitti dhufuu dandeessan? Egaan yuunivarsiitii keessatti hojjechaa tun jiru barumsaaf gara yuunivarsiitii Maqaleetti digirii 2ffaa faayinaansi and investimenti kan jedhuun barachuu naqee achi xumureen akkumani yuunivarsiitti deebi'een vaakaansii baankiin daldala Itoophiyaa vaakaansii baase. Vaakaansiin sun gita maastarsii baratanii muuxannoo waggaa duwwaa kan qaban manajeraal leevilii qaxarra kan jiru. Barsiisummaa irraati immoo gara ispeeshaalii kaampaanii yookaan seektarii mayyuu jijjiiruun hin barbaadan ture. Maafi iddoo tokko gaafa teessuu xinnoo invaaroomentii adda addaas ilaaluun gaariidha. Ekspoozerii adda addaa argachuunis gaariidha. San akka caraatti fayyadamee inni dorgome baankii istaafii baankii ta'e hojjetaa baankii ta'e jechaadha. Egaan seektarii lamadha. Seektaroonni kun sun sarviisiin isaaniillee seektorisii tokko haa ta'u sarviisii seektarii jedhamanii waamamu. Faayinaanshaal inistitushinis akkaadamik inistitushinis. Haayir inistitushiniin sun ijoollee akka maamilli kee ijoolleedha. Barattoota ta'u akka maamilaatti konsiidar gootee hojiin gajjettaa. Barataan tokko yuunivarsiitii irraa galuu kaasee amma eebbifamutti waliin dabarsita. Eebbifamee immoo gaafa inni hojii argatee firiin dadhabina isaa firii barumsa isaa argatee gaafa immoo gara hojjetaatti jijjiiramu immoo maamila irraatii gara istaafis ta'uu dandeessa. Gara piirii adda addaas galuu danda'ana. Asitti immoo gaafa dhuftu maamilli kee barataanis asitti maamila kee ta'a. Daldalaanis hiyyeessis sooressis maamila kee ta'ee hojiin deema. Kun egaa gama dinagdeetiin gama baankiin gama qusannaa keessatti muuxannoo tokko tokko irratti sarviisii adda addaa laachuutiin teekinooloojii adda addaa beeksisuutiin maamila kee hojii kan dabarsitudha. Garaagarummaa ammanaa qaba. Garuu lamaansaa yaa'u tajaajilumadha. Sabas hin tajaajiltaa, biyyas hin tajaajiltaa akka akkatti yaada. Guddaa galatoomaa. Egaa obbo Galatasaan, kana bukkeetti immoo barsiisaa yuunivarsiitii turtanii ammamoo hojii baankii hojjettu. Kana bukkeetti immoo hojii aartii keessas jirtu. Mee akkamitti gara aartii sanatti dhuftanii
kana cinatu hojjetamu yeroo guutuu laataniif hojjetaa turtanii sagan ammoo waan muraasa nuukaasa fiilmii garaagaraa fiilmii sadii afur argeeraa mataan koyyuu kan isin keessatti qooda fudhatanii amma barreessuutti amma pirodaakshinii maanajii gochuutti jechuudha. Kitaaballee barreessaniitu booddee isa kana waa'ee isaanii haasofnaa akkamitti immoo gara aartiitti dhuftan? Yaa gaaffii gaariidha. Egaa namni tokko gaafa dhalatu kaayyoo dhalatee fi parpazii dhalatee fi qaba. Waaqayyoomti gaafa si uumu kallattii tokko irratti akka jettee dhaluutu si uuma. An akka furadhutti namoo aartiif uumame jedheen furadha. Yaa biyya keenya egaa biyyi keenya biyya Afrikaa keessa jirraa, biyya guddanne keessa jirraa, akka wajoollee biyya alaa gaafa isaan mana barumsaa seenanii narsarii masaanii gaafa galanii adamitti faayi ta'a taalentiin isaanii. Kubbaa taphatu kubbaa eeriyaa aartii keessa galu achumatti irratti hojjetamaa kaapitaalaayiz gochaa muuxannoo isaa dandeettii isaa uumamuu wanta argate isa gabbisaa ga'eetu wanta uumame sana irratti bobba'a. Gara keenyatti gaafa dhuftu immoo akkamiin siin jedhaa beektaa wanta dhalattee wanta uumamtee beektaa garuu wanta uumamte sana jechuuf immoo wanti si daangeessan jiru. Kanaaf amma nuun gaafa kan barannu barannee hojii qabannee maatii keenya gargaarudha. Objektiivii miti ammas keessa jirus keessa turres abboonni keenya keessa turanis inni dhalataan barattee hojii fi hojii argattee maatii kee gargaartaadha. So ani ammaan kan koo gama aartiitti akkan bobbaanee fi jalqabuma mana barumsaa elementariis gaafa seennu kanaan kooshinu godhe kan nu guddisan jiru. Garuu carraa argametti immoo sana keessan shaakaltaa haayiskuulii keessatti yuunivarsiitii galtee feeloshiippii keessatti gaafa hirmaattu diraamaa maal hojjettaa sana keessatti carraa argatteeni taalentii kee mul'ista. So ani yuunivarsiitii gaafa baradhu feeloshiippii kiristaan Oromoo kiristaan feeloshiippii yookaan immoo feeloshiippii ijoollee Oromoo barattoota kiristaanaa keessatti feeloshiippii keessatti hirmaanna turre achi keessatti diraamaa nan hojjedha ture. Yuunivarsiitii Jimmaatti diraamaa jenna feeloshiippii keessatti. Sana keessatti of beekaa dhuftaa wanta uumamtee fi wanta keessa kee jiru uumama wanta kee keessa waaqayyoo jalqabamu keessa kee wanta kaa'ee sana gaafa bartu. So nan eebbifame yuunivarsiitii Jimmaatiin nan eebbifame isaa booda kolleejii dhuunfaa barsiisutti hin galle Finfinnee dhufe. Gaafa Finfinnee gaafa jiraattu baranii yuunivarsiitii irraa eebbifamee Finfinnee keessa jiru guyyaa guyyaatiin fiilmii afaan Amaariffaatu oomishama ture. Lafa taaksii dhaabbattee deeggattutti poosteriin maxxanfama. Inni ilaaltaa osoo gaaffii mootitti dhuma maaliif fiilmiin afaan Oromoo immoo isa jiraa? Meera fiilmiin afaan Oromoo gamam jiraa kan jedhu immoo barbaadda gaaffii sun keessa dhufuutti barbaadda. Aartistoonni Oromoo hin jiranii maaliif akkas ta'e maaliif amma kana firiikeensiin amma kana torban fiilmiin oomishamu gama kanaan immoo maaliif hin jiru jettee gaaffii gaafa kaastu ofitti deebita. Ofitti deebitee erga bartee booda fiilmiin maallaqa guddaa barbaada, dinagdee guddaa barbaada, awwaarnesiis guddaa barbaada, hubannoo guddaa uummatarraas hin barbaada, oodeensiis hin barbaada. So gama kanaan hanqina qabna akka Oromootti. Mee animmoo qooda maaliin fudhadha? Hanqinni akka jirutti ta'ee qooda maalimmoo fudhachuun qaba kan jedhuun immoo utuma kolleejii dhuunfaa barsiisu fiilmii raawwii kana barreessuutti hin ga'e. Fiilmii kana barreessee hin gaagaafanii ispoonsara barbaaddaa. Fiilmii gaafa barreessitu ispoonsara fiilmii barreesseera maalii jettee gaafa ispoonsara gaafattu akka tasaa Piroofeesar Buumaddiin 2020 Open College jedhee kolleejii banatee cinatti immoo maal hojjeta ture faaya Oromiyaa jedheetu. Wallaggarraa miis Wallaggaa, miis Shawaa, miis Baalee, miis Harar, miis Jimmaa jedheetu faaya Oromiyaa jedha ture. Ani gaafa proposaala koo fuudhee deemu Piroofeesar fiilmii barreessera ispoonsara jennaan de ati kottu fiilmii maal hojjettaa hojii qabda naan jedheetu. Maal hojjettaa naan jedhanii kolleejiin barsiisa kolleejiin fa'aa. Tokko fa'aa kolleejii qaba asitti kolleejii koo maafin hojjettudha.
lama famoo imma aartii kana keessa jirti taanaan yani hoostii nama hoostii naa godhu dhabeera maaf hoostii naan guutu naan jedhe ani hoostii hin beeku maal hoostii akka godhamu maal hin beeku maal jenna miidiyaa irratti faaya oromiyaa kan jiru qopheessaa jirra isa waltajjii irratti waan miidiyaa irrattis yoonnis dhangaa ture kan dhangaa irratti darba ture sanbata guddaa darba ture isa maaf hoostii naan guutu jennaan okee jedheen hin furadde. So proposal filmi kola fan kaa'ee jechaadha. Hojii an biraatti gallee yoonis bilisee irra ture kan Piroofeesar Bumaddiin wajjin faaya Oromiyaa qopheessitu. Anatu bakka bu'eetu hoosti gochuutti keef televizyiinitti mul'addeen daawwattoota keenya torbaniin faaya Oromiyaa qophaa'u sana qopheessa ture. Darbees immoo distaansi koordineetariin ta'e. Kan kolleejii distaansi koordineetariidha. Asitti immoo faaya Oromiyaa immoo wallagga deemnee leensaa ture ammoo miseensota jirti leensaa Xilaahuun dambii doolaara dhufte kutaa kutaa sagal barate turte ishee miis wallaggaa goonee filanne jimmaatti akkasii harargeerraa baaleeraa soo amma kamiseetti naan dhufne miis Oromiyaa inneetu isaan keessaa miis godina keessaa miisii tokko biitii kontekstiitiin baasna faayinaalii miis Oromiyaa akka Oromiyaatti immoo miis Oromiyaa taate mucaa mutti keenya mucaa wallaggaa leensaa Xilaahuun immoo akka Oromiyaatti miis Oromiyaa taateetu Adaamaa irratti qophaa'ee turate. So sana keessatti walbu gochaa dhufee ituma cinee jechaa jiru Dr. Darajee Garafaan immoo yoonis gaa Piroofeesar Bumaddiin faamasii ture namoonni baay'ee naqanii baruu barbaadu. Dr. Darajeen dhufeetu innimmoo subii piroomooshin kan jedhu tokko piroomooshinii tokko dhaabbachaa jira. Reefu dhaabaa jira inni meedikaal dooktariidha garuu waa'ee Oromoo kana piroomootiin godhateetu Darajee Garafaan achitti wal argine achitti hin baree nama baruun nama barbaada neetworkii namoota achi dhufan baay'ee namoota babbara. Dr. Darajee hojii naasee wal barree akkasii fiilmii tokko barreessee ture maalan immoo. Piroomooshinii kana fiilmii tokko piroodiyuus godhee hin beeksisuun barbaadee inni barbaachaa hin jira miti jedhee nama barbaaduuf barbaadamutu walitti dhufe. So Bumaddiin biraati ba'een Piroofeesar Darajee Garafaa Tulluu wajjin Dr. Darajee Garafaa wajjin fiilmii kana piroodiyuus gochuutti kaanidha. Fiilmiin kun egaa akka jalqabaatti akka fiilmii afaan Oromootti eelaatti taanee kan jirudha. Darbee immoo akkam fiilmii Oromootti iskiriiptiin isaa kan gurgurame. Ani iskiriiptii koon gurgure 2010 gurgure narraa bitee isaa booda ijoolleen tachirratti kaasta ta'anii hojjetan immoo oofishaalii miidiyaa irratti vaakaansii ba'e durii amma fiilmiin gaafa jettu wal beekumsumaan namni qottu jedhee hojjetame jedhee vaakaansii ba'e vaakaansii sanaatiin ijoolleen fanii dorgomanii. Mooyii yeshiin turte amma mooyii jettee mooyii Xilaahuun akka jalqabaatti sableen diikoorii qabdi turte diikoorii jechaa jirti amma ijoolleen yoonis gaa isaanii eessa baratu turanii meedikaal kolleejii baratu turan ijoolleen. Bakka vaakaansii sana arganii hawwii sana saba qabanii fi vaakaansii sana arganii maafi keessatti nu maamilan dorgomuufanii. Daayireekteerri keenyas dhufee Kaanadaatii dhufee daayireekteerri keenya filate. Filatameetu ijoolleen kun filatamanii daayireektarri yoonis gaa ture galata isaamti maafi qooda tokko fudhatu jedhee piroopoozaalii dhiyeesse. Akkamitti hin danda'a namni iskiriiptii barreesse istoorii barreesse deebi'ee taphachuu danda'a yaa hin danda'a akkasii anis akka nama tokkotti dorgomaa ta'een yaada jechaadha kaastii ta'een. So meen kaarakterii tokkoon fudhadhe sababni meen kaarakterii fudhadhe immoo kan shantunaa kaffalame baay'ee ijoolleen achitti hirmaatan hundumtu akka fiilmii afaan Oromoo jalqabuma. Akkuma industiriitti akka'umsa kan ta'e kaffaltiitiin iskiriiptii mitu kaameraamaaniif ijoollee warrachi irratti taphatan illee birriima kaffalee kan hojjetame fiilmii maraawwii kanadha. So gama artii kanatti kaawaa garaa kana dhufeessiin jechuun barbaada. Sababa dhagaatuun fiilmii kana arganne jennee xumurree booda agarsiisuu hin danda'amu ture yoonis bara sanaa saansurii jedhama. Dhimma siyaasaa tokkotu ka'a. Waamtachi keessatti. Halluumtachi keessatti akkuma dogoraan diimaa fi magariisni yoo diimaan achi dhaabbatee magariisni yoo dhaabbatee parpazilii magarsiisan jedhama bara sana. Na dhiban baay'ee hubannoon bara sana
agarsiisuu mandanii turre bakka saansurii godhama jedhama. Magaalaa tokko promoot goone uummanni hiriiree dhaabbatee agarsiisummaaf gaafannu kaabineen naannoo sanaa dhufaniitu dura nutu jalqaba ilaalatiin jiru. Gara siyaasaatti fiduu barbaadu. Fiduu barbaadu sana sanaan bakka Dr. Dejjeenis dhiisee anis immoo Wallaggaa yuunivarsiitii vaakaansii baasnaan. Gara yuunivarsiitii. Yuunivarsiitiin galee achi barsiisaan ta'ee. Egaa gaafa yuunivarsiitii barsiistu maal argatta taayim firiidamee argatta. Barreessuu dandeessa. Barreessuu dandeessaa yeroo qabdaa amma ga'anii asitti hiriirri dandeenyeen nan fiiga ture gaafa 2020 Open College jiru distance coordinator fiilmii hoosii moo nan godhaa erganii Dr. Darajjii wajjin argee mootummaa Dr. Darajjii wajjin fiilmii kana jedhu moo koolleejii nan barsiisaa galgala hiriirri dandeenyeen nan fiiga ture Finfinnee keessa. Gaafa Wallaggaa yuunivarsiitii dhaqu koorsii tokkoon naa laatame isuma barsiisa isuma irratti qophaa'a taa'udha. Maal jechaa hin jiran jedhee waan inni yeroo balleessaa jiru wayiitti of ilaale beektaa. So I have to do something bakka manni magaalaa waldaa assembilii magaalaa naqamtee naqee achi ijoollee haqeen paasterii sana paasterii naasusee ijoollee naa laadduun jedhee dargaggoota magaalaa kanarratti jechuun barbaada yeroon qabaa. So aartii ministirii tokko dhaabuun qaba jedheen hiikaa aartii ministirii kan jiru ministirii tokko laayisensiitti furannee ispiriichuwaalii hojii ispiriichuwaalii duwwaa kan hojjetudha. Hiikaa aartii ministirii paawundi goone ijoollee magaalaa naqamtee dargaggoota magaalaa naqamtee irratti jechuutti ka'ee. Ijoollee ciccimootu ba'e achi keessaa kan eenyu isaanii irratti kan hirmaatanii ittiin achi hojjechaa jiruudha. Egaa ijoollee kanarratti hojjechaa jiru fiilmii kanatti piroodiyuusii gochaa jiru diraamaa adda addaatu hojjennu Finfinneetti affeeramne diraamaa jenna agarsiisna ture. Tiimiin suni soo achi kaasneetu ani gaafani koomershaal baankii joo'ee hin godhu tootaalii bakka gaafa baankii galtummoo tootaalii ganama galtaa galgala baata. Biraanchii irra ramadame ture damee irratti ramadame ganama san galuuf galgala bahuudha. Tootaalii nan dhiise bakka wanta fiilmii jedhamu wanta maal jedhamu yeroo isin arganne sana keessatti hin geejjite. Ituu sanatti ta'ummoo gaaffiin kaakaasa ture haa oolong maanani okee ganama galaa galgala 10 hin ba'a. So sa'aatii 10 ishee amma tokkotti maal jechuu danda'a kan jedhu irratti immoo sanbata guddaa sanbata lamaan irratti jechuu qaba kan jedhu immoo. Maatii koo kan jiru kanammoo ergani baankii joo'in godhe booda maatii koo fiilmii maatii koo kana shoortii muuvii sana ni jedhee. Yaagaa artiin keessa jira taanaan boqonnaan qabdu raawwii taanee ture baay'isoo dhugaa cittee kana kan akka fiilmiitti qopheesse. Sababoodha immoo maaliif fiilmii eegaa maaf kitaabatti hin jijjiiramu atiliist dhaloon ani yoo jechuu baadhe fiilmoota baay'eetu kitaaba irraati. Gara fiilmiitti jijjiirama baay'ee jira addunyaa kanarra. So maaliifanii tokkoffaa seensa irratti nan ibsa. Kitaaba seenaas fiilmiif qophaa'ee ture. Garuu akka asoosamaatti baase. Dhaloonni jiru immoo itti fufee ajjeetu kan jedhuun immoo ergaa dhaameera achirratti. Dhugaa citteen kun egaa barreen gaddaa ture kan gabaarra oole eebbifamne yeroo. Kireeditiin asirratti ilaachuu qabu naati suuraan asirra dudduubarra jiru kun suuraa. Naatiin kaameeraamaaniin keenya kun kaasedha. Achuwaalii isa gaafadheenidha. Kanani gaafa sagantaa tokko ilaalliidha ture isa tuna kaase. Isadhaan kanaaf kireeditii kana laachuun barbaada. Carraa guddaan argadde naatii isaatti argachuu kootti suuraa kanas kan naatiin kaasedha. Naa thank you. Galatamus jechuun. Naati asumaan galatamus jechuun jaalladha. Gara kitaaba kanaatti dhufna. Erga fiilmii raawwii hojjetaniin booda fiilmii hafuuraa hedduudha kan hojjetan. Mee walumaa gala raawwii dabalatee fiilmii meeqa hojjetaniitu? Raawwii dabalatee fiilmii sadiidha akshuwaalii kan jiru. Raawwiin jira, eenyu isaaniin jira, maatii koon jira. Eenyu isaaniin sun garuu episoodii 2-3 qaban natti fakkaata? Lakki sa'aatii lamadha. Fiilmii sa'aatii lamadha. Gaafa daawwannoo gochuu barbaadu zuumii irratti naa fudhachuu dide. Baay'ee daataa guddaadha. Kutee malee fiilmii sa'aatii lamaa ture eenyu isaanii. Fiilmiin maatii koo jedhu suni dhugaa dubbachuudhaafi hojiin achirratti hojjetame waan riyaalitii yookaan immoo waan dhugaa qabeessa natti fakkaate edda taa'ee ilaalaan ture ani immoo sagantaa kanaaf yeroo qophaa'u
luba tokko fudhatanii, qeesii tokko fudhatanii akka maatiittidha kan hojjetan. Waanuma dhugaa fakkaata malee fiilmii hin fakkaatu. Waanuma immoo dhuguma amma isaatii kana ijoolleen abbootiin isaanii mana sagadaa keessaa yookaan lubaa yookaan hojjetaa wangeelaatii yookaan immoo tajaajilaa jaarsolis ta'uu danda'u. Maatiin isaanii garuu ijoolleen isaanii garuu addunyaa kan biraa keessa jiru. Ergaa guddaa dabarsadee yaada. Mee akkamitti gara sanaatti dhuftani? Qabiyyee fiilmii sanaa mee waa muraasa nuu kaasaa? Gaafa fiilmii kana jedhu ka'umsa kan naata ijoolleen lubaa hiriyoo tokko turani. Ammas irratti bileem gochuu barbaade miti. Baay'ee kabaja maatii lubaaf baay'ee kabaja guddaan qaba. Keessumaa jireenya isaanii wangeelumti gaafa wallagga dhufe na dhibanii Waaqayyoo seera uumamaa boqonnaan tokko lakkoofsi tokko waa'ee wallaggaa waan ta'eef sunitti fakkaata ture. Waaqayyoo waaqaaf lafa dhume dheetu lafnis difoormidii turteedha. Sheeppilas. Bifan qabdu turte. Wallagga bifan qabdu turte. Wallagga callabboo dukkana keessa turte. Waan jedhu suni ani wallaggan fudhadha ture. Wallagguma dukkana keessa jiru wallagguma waan tokko hin beekne wallagguma waan tokko hin baranne. Sagantaa guddaa taqee turratti kufee abboota keenya irratti. Qophii madduun qabaatiin jechuudha. Bara sana siyaasni bara sanaa immoo Marxism waaqayyoon jiru bara sana. Tokkoo barumsa hin jiru, teknooloojiin jiru, abboonni kee waan tokko hin baranne, sagantaa guddaa tokko dhaqee irratti gaafa kufu, hamma sana dadhabatanii, boojii dirmajjii karkarroo, hamma sana dadhabatanii baranii akseepti godhanii, lubbuma sana laphima isaanii sana laatanii weelkaam jedhanii achirratti ijjitanii luba gidaadaa suulan amma nama hin baranne sana yommuu qaroo ijaan qabanii sana keessa darbaniitu abboonni keenya sagantaa guddaa kana kan bishina barbaadu kan diinagdee guddaa barbaadu kan teeknooloojii barbaadu nama bira ga'uuf anis muusni fi waan sakirfaayi godhe beekta. Sana sagantaa gaafa nuun asiin nu ga'uun isaanii galata guddaa qabu. Waaqayyoon immoo ijoollee eebbisee ijoollee isaanii laate immoo addunyaa kanarra harki caalu ijoollee lubaatu addunyaa kanarra faca'ee jira. Ameerikaa, Kanadaa, Awustiraaliyaa, Awurooppaa hojjette ijoollee luba keenya jira. Garuu takka takka luboonni keenya divootiidha. Ganama waldaa tajaajilu, waaree booda, du'a gahii yookaan waamicha dhaqu, zanaafitarra araara dhaqu, laayifii isaanii uummata irratti sakirfaayi godhan, miseensa waldaa irratti sakirfaayi godhan malee. Ijoollee mana isaanii ilaalle. Isa dabarsuufidha malee wanta bileemiin giimti isa dabarsuufidha. Sun kan ta'ee akka keenya akka namoota warra kaanii akka miseensa ordinarii miseensa ta'ee jiru miti jireenyi isaanii. Tootaalii divooshiniin isaanii uummataaf miseensa hojjinidha. Kanaaf sana gidduutti qaawwaa argattee diinni ijoollee isaanii irratti immoo hojjettee. Soo maqaama ijoollee lubaatiin waldaa keessatti argamu waldaa keessa jiru garuu jireenyi isaanii iddoon biraadha. Luboonnis immoo maatiinis immoo gadi ba'anii ijoollee akkam hin jedhani orienteeshinii waan tokko hin godhanii sanarraan kan ka'e gaappii kana jira luboonni kanaa booda dhufanii akka barumsatti ijoollee isaan irratti simbasta godhan kan jedhudha. Dhugaa dubbachuudhaaf muubiin sun yookaan fiilmii gabaabaan sun ergaa guddaa dabarsaa waanuma qabatamaadhaan taa jirudha kan inni agarsiisu namoonni akka ilaalanii irraa baranillee sumaan jajjabeessuun barbaada aniyyuu jechuudha. Egaa asirraan immoo fiilmii irraa gara kitaaba barreessuutti dhuftanii kitaaba kana waggaa tokko akka barreeffame amma dubbataniitu mee caalaatti qabiyyeen kitaaba kanaa maaloodha? Maal barsiisuu irratti argama kitaabi kun? Ka'umsi mitisaa gaafa kitaaba tokko barreessitu taayitilii mitatti ilaattu mata dureen ilaattu dibee tabal ta'uu qaba. Waan irratti nama haasofsiisu ta'u qaba. Dhugaa citta jedha. Waan guddaa tokko akka of keessaa qabu maal tokko shakkiin qabu. Mammaaksi hawaasa Oromoo keessatti barame dhugaan hin qallatti malee hin cittuudha. Dhugaan hin qallatti malee hin cittu. Garuu dhugaa meeqatu citeera jira kan jettu immoo ilaaltee namni tokko jireenya isaa keessatti maatii irraa kaastee nama dhuunfaa irratti dhugaa isaa meeqatu citee awwaalameetu hafee. Kan jedhu agarsiisu kun maadhaa dhugaa citteen kun yeroo baay'een abbootiin qabeenyaa abbootiin aangoo qabanii siyaasa keessatti aangoo guguddaa qabanii abbootiin qabeenyaa guguddaa ijoollee isaan irratti hin fasti.
ijoollee isaaniitti maal investi godhu sooressa jennaan ijoolleen isaa mana barumsaa kwaalitii qabu. Laayik Kaambiriijii faa kana. Akka mana barumsaa Kaambiriijii jedhamu kana magaalaa kana keessatti kan Dooktar Gammachiis kan miiliyoonsi kaffaltee kan ijoollee kee barsiistudha. Akka liisee gabra maaraan kan jedhamu kana. Ijoollee isaaniitti investi godhu. Ijoollee isaaniitti investi godhu jechuun ijoollee isaanii kwaalitii barumsaa akka baratan godhu jechuudha. So namichi kuni konkolaachisaa warshaa tokko ture wanti argateetu birriin harka isaa galtee birrii sana naa ta'e jechaadha birrii miiliyoonaan lakkaa'amu waan ta'e konkolaachisaa ture ufee baqatee dhufee Finfinnee jiraata bakka abbaa qabeenyaa ta'e Finfinnee gamoo guguddaa qaba abbaa qabeenyaa ta'e mucaa tokko qaba ture mucaa sana irratti investi godhe mucaa sana barsiise. Mucaan suni top gold medaalistee yuunivarsiitii irraa eebbifamaa makaaniikaal injiinaringiitiin. Makaaniikaal injiinaringii gaafa eebbifamee gaafa giraajuwitiin kilaas kan jedhamu jedhamti. Ijoolleen gaafa jiisii gaafa jedhan eessa dhaquu makaaniikaal injiinaringii eebbifamtaan warshaa iddoo hawwattatte. So warshaa abbaan isaa ijjachaa ture konkolaachisaa ta'ee abbaan isaa ijjachaa ture sanatti akka daawwachuu dhaqa ijoollee jiisii kilaasii wajjin. So gaafa warshaa sana dura ga'uuf jedhu. Siidaa sadii arga. Hojjettoota siidaa hojjettoota warshaa sana kan hojjetanii siidaan kan hojjetameef kan balaa ittiin lubbuun isaanii darbe. Achi keessaa inni tokko siidaan tokko maqaa abbaasaa fi suura abbaasaadha. Abbaansaa garuu as jira warshaan sun garuu abbaansaa wareegameera du'eera dheetu siidaa dhaabeeraa fi so gurbaan sun ijoollee munti maanni siidaan kun maanni buunee ilaalla jedhanii gaafuwwanii ilaalanii. Barattoota keessaati ijisaa siidaa sana irra bu'a. Maqaa abbaa akaakayyuutti fuulli isaa immoo suuraan intirii sana immoo mana jiraatu. Namoonni beekudha. Yaa abbaa saadha. Abbaan koo asitti du'eera jedhama. Siidaan dhaabbateeraaf as jiramuun jiraachaa jira. Jedhee hin soqaa. Tu soqu balaa sana abbaa isaatu raawwate beektaa. Birrii sana saamuuf jedheetu abbaa isaatu balaa geessisee konkolaataa sana gubee. Nama ta'e karaatti fe'eetu nama sadaffaa sanni du'e abbaa isa fakkeessee hojjetame. Isa barbaadee bira ga'a. Amma gaa gurbaan kun yoom argaa eebbifamuuf ji'ootu muraasa gaafa saafu. Insiidantii kana argaa. So gurbaan kun eebbifama moo dhugaa kana dabarsee laata moo? So maal murteessee guyyaa eebba koo jedhe. Sababa jara kana jara kana ajjeessanii yakka hojjetanii warra jedhamu qotee buloonni tokko naannoo sanatti bakka yakkisuun raawwatetti hidhamaniiru. Umurii dheeraatti murtaa'e. Jara sana saqee mana hidhaatti ilaalee jedhamu gurbaan kun. Amma jarri kun hiikamuu qabu abbaan koo dabarfamee laatamuu qabaa. Maqaan dhugaa kan jedhutti ejjechuutti ka'a. Olobisa sadanitu maramaarii tokko argateetu jijjiiraa jiru abbaaniin argame ittiin bara. Akka wanta kana gurbaan yommuu kan saganteeffateera gooldi meedaalistiidha. Guyyaa eebbasaa gaafa gooldi meedaalistiitiin badhaafamu. Haasaa godhu irratti. Kana dubbata. Kana dubbatee immoo jara sana immoo baasise. Jara sun immoo ibantii sanarratti eebbasaa irratti argamu qotee bulaa warra hidhaman sun. Abbaan isaa faatisaa jiru. Meedaaliyaa sana warra qotee bulaaf laate abbaa isaa fi haadha isaa immoo kaateenaa guyyuma giraajuweeshinii kan oole raawwatu sagantaan isaa kana. Sanatu jiru abbaan bira gaafeetta. Abbaan bira ga'eetu mucaan kun dabarsee na laatuu fi nama na jedheetu abbaa gurbaa ajjeesaa jechaadha. Dhugaan kun bakka micitti. Bakka gurbaan wajjin badde gurbaan du'ee eebbifamneeti sana laala fiilmiif qophaa'ee ture. Wanti kun garuu seenaa dhugaadha moo kireetiviitiidha? Waan kalaqameedha moo seenaa dhugaadha? Kireetiviitiidha. Seenaan tokko raawwateera. Mindaan hojjettoota saamamee jedhameetu namoonni ta'e godhanii turan. Animmoo. Seenaa makshee kana mindaan ejjettootaa saamame kan jiru kana namichi kun bakka warshaan kun jiru bakka baankiin daldalaa jiru adda addadha. Ji'a ji'aan mindaa fuudhuu fi dabareetiin shufee konkolaachistoonnii fi waardiyoonni ramadamu. Namichi kun long time piroojektii godhetti jechaa ture. Saamameeras gaafa saamame jedhamu mootummaa bara mootummaa wayyaanee keessa addi bilisummaa oromootu saame kan jedhuun namoota baay'ee
ejjetoota warshaa maal maalii dheera. Namoonni nuun insaamni kan jedhanii immoo difeenni godhan jiru. Namoonni immoo operationii kana raawwannee sirrii mataa eksasuuf nu ta'ee goonee irraa qabsoo fi wanta kana goonee kan jiran jiru. Ani immoo asiif maalii konkolaachisaan kun immoo tu godheera ta'eeyo wanta kanaa kan jedhuun achirraa seenaa sana kaaseen. Akka inni sun akka hundeetti fudhatame. Akka hundeetti fudhatame. Kitaaba baay'ee bareedaa ta'a jedhee yaada namoonni keenya akka dubbisan asumarraan illee jajjabeessuun barbaada. Guddaa galatooma. Egaa gara xumuraatti fidaa deemuun warra jiraata. Yeroo keenyas deemaa waan jiruuf. Amma gaasin bara sana keessa fiilmii barreessuu eegaltanii gaaffii lama walitti aansee kaasuun barbaada. Yeroo sana barreeffamu iyyuu malee isaa fiilmiin kun fiilmii riikardii baay'ee caccabsedha. Fiilmii yeroo jalqabaate gurguramedha. Iskiriptiin isaa jechuudha. Amma istaandardiin fiilmii afaan Oromoo irra jiru fiilmii duwwaa yookiin aartiin barreeffama kitaaba dabalatee akkuma kanammoo indaastirii faashinii agarsiisuu yookaan agarsiisa miidhagina keessattis gahee qabaachaa turta waanta ta'eef indaastiriin aartii Oromoo kun maalirra gahee jira jechuu dandeenya amma isaati kana. Maarra gahee eessaa keessa gahee kan jennee fi maarra gahee yoo jedhee dubbadde. Kontiribuushinii nama dhuunfaadha moo na? Ana kontiribuushinii koo, kontiribuushinii kee, kontiribuushinii nama tokkoodha malee akka warra kaanii baajanni ba'ee fi seektarii industirii ta'ee yookaan biiroo tokko keessatti baajanni laatamee fi akka mootummaanis attenshinii laatee fi tokko kaasne as turee asirra ga'ee asirra ga'uu qaba turee jettee wanta analiisisii wayii jechuudha. Amma garuu nama dhuunfaatu fiilmii aartii Oromoo kana nama dhuunfaatu hammuu danda'u gumaachaa jira malee akka mootummaattis baajannitti ba'ee industirii jedhameetu immoo akka industirii seektarii tokkotti ilaatamee wanti jiru miti. Amma wanti amma kaleessa hin turre arra jira jettee wanti dubbattu seektarii turizimii Oromiyaa fudhadhu. Turizimii Oromiyaa akka seektariitti ture garuu aadaa fi turizimii keessa dhokate malee turizim jedhameetu. Qophaatti oofisiin laatamee baajanni laatamee fi kan inni dhufe ammadha. Kaleessan turre arra jira. Soo amma isa ani intirii gochuu dandeessa. Parfoomaansii isaa as turre asirra ga'ee jechuu dandeessa. Wanta kaleessan turre arra garuu booldi ta'ee turizimiin Oromiyaa iddoo guddatee viizit Oromiyaa jedhameetu isteejii adda addaa qopheessaa jira. Viizit Oromiyaa jedhamee all over the world naanna'aa jiru tiimiin sun. Isa irratti waan tokko gochuu dandeessa. Amma akka fiilmiitti gaafa irratti garuu. Fiilmiin eessa ture eessa ga'ee kan jechuu fi yoo dipaartimentiin laatamee fi bajanni laatamee fi akkuma turizimii Oromiyaa kana fiilmii Oromootti akka hin taanetti ifaajjii makeenyaan ifaajjii mana dhuunfaatiin ga'ee amma iddoo gaarii irra jira. Akkasii hin jennee fi warri kaanuu darbanii deemaniiru. Gadhee irra jira kan jedhaniif immoo atleast mooraalii ijoollee amma itti. Wanti mul'atu jira. Mooraan isaanii hamilee isaanii kan miineef immoo wanti mul'atudha. Lama sadii kan akka biqilaa afaan amma full time devote ta'ee fiilmii lama sadii oomishaa jira. Biqilaa asfaa jechuudha. Darbees immoo kan akka beekii fa'aa sabileenis immoo hojjettee ijoollee waan tokko tokko hojjetanii wanti jechuudha. Kanaaf akkani lakkii sadarkaansaa istaandaardiinsaa du'aadha kan siin jenneef ijoolleen kun maala godhan amma danda'an jechuudha. Garuu maal to'achuu qabna akka abbaa qabeenyaattis akka maaliittis akka ogeessaattis akka maaliittis akka dabootti waamnee waltumsinee akka jennuuf immoo namoota amma warra fiilmii hojjechaa jiran waan ta'eegamu galatasaa narra xinnuu muuxannoo xinnoo qabda. Narra jalqabdeetta mee kottu meenaa ilaali jedhamuun immoo hin jiru karaa kanammoo. Qabattee ofii deema baastee waltajjii matti baastaa inni immoo yoonuus gaafa ilaaltu immoo amilee si laaffisa maaliif. Maaliif ammanee kaffaltii san gaafadhu maaliif dabumatti nu waamne Oromoo waamisa miti waamisa Oromoodha miti maaliif dabootti nu waamne akkuma dabootti deemne kan itti waamuusadha kireetii kan fudhatusadha garuu dudduuba taanii dabootti waamne waan tokko suphuu dandeenya kan jedhu immoo gaaffii akkasii immoo nargaa namoota dhuunfaarra malee nu hafa baay'ee. Guddaa galatooma egaa barsiisaa yuunivarsiitii duraanii hojjetaa baankii ammaa akkuma kan immoo barreessaa fiilmiitiif kitaaba obbo Galatasaa Nagarii. Mee gara fuulduraatti maal isinirraa jennaa? Gara aartiitiin itti fufuu barbaaddu moo indaastirii baankii keessa turuu barbaaddu moo gara kooleejii fi yuunivarsiitii garaa garaatti deebi'uu barbaaddu maal isinirraa jennaa? Ani amma iyyuu lapheen koo gara aartii jira. Ispeeshaalii
ሾርት ሙቪ ፋ ካነ ጅቹ እጀደን ድሪዎቹ ነምበር ባዳ ገና ማገልገል ካኑ ማያ ያንኮ አብጁንኮ ሾርት ሙቪ ዮም ፊልም ተባተል ዋንት ወርሲ ሰተከቶኮ ዋን ማን ሶሻል ሚዲያ ረተከት ኢስቴ ወርሲሳ ኡመታ ዳሎ ተበርሲቶኮ ኢሰነያዳ አከሞ ከከነ ሞደር ግጉተ ተኩቱኩ አምቴሞ ኦኬ አኒ ዮሮን ቀቡቴ ነርገጊሰው ዮሮ ቀቡቶኩሞ ገረ ሚዲያ ተስፈደምሞ ታለንቲሳ ነሚ በሬፊ ታለንት ከሲ ቀባ ነማ ካነ ሰፖርት ጎዳ ካንጀርቱሞ ፖድካስቲ ወይስሞ እጅቾስ ነያላ ፊልም ራን ፈጋዱ አርቲ ራን ፈጋዱ ባንኪን ሞጥሮ ታምበው ሴክተርን ብራውንስ ሞ ጆይንጎቹ ነበር ባዳ ኢንቫይሮንመንት እንደዳላሉ ነበር ባዳ ካናዳ አቦ ገለተሳኔ ነማ ደንዴት ሲገራገራ ቀቡዳ ጀቹዳ ዱርመንጀራኒ ሁለገብ ባንቲ ደሞ ጅራፋን ሮሞቲኒ ኩሰን ማልቲ ፐርፐስ ከንጀሮ ኤ ሁንደ ገለይሳ ያ ሁንደ ገለይሳ ዶን ወአማን አማን ቀቡ አማን ደንደው ኢፋጄጎቹ ነበር ባዳ ካናፊ ዋንት ኮዱዋርት ከለቲ ኮዱዋርት ቡበን ቦውን በርባዱ ሄር እንደ ዘር ደሜኒ ነሞ ተገርጋሩስ ኮንሰልት ጎቹስ ጎርቱስ ገማ ቴክኖሎጂ ቲን ሞማ ዲጂታሊን ከነረቲሞ ዲጂታላይዝ ታጅረ ቢይ ኩን ገረ ዲጂታል ትፋይራ ይሰረቲ ሞ ሾረ ቀባደኒ አካ ባንክ ኢትዝ ሞ ጀቻንጅራ ካናፊ ወዩ አከስተው ወዩ ባየ ባሬዳ እጋ አራ ሬቺ ሆራፊ ፍኔ ካባጀማውሌ ቦሪሞ ብሾቱቲ ካባጀሙራ አፍዴማ ሬቻው ጂወል ቀበቲ እርጋ ደበር ፈተኒው ቀባተን ጻራ ዘኔፍ ከንዶን በርባዳ አኩመ ከነሞ ደርጋጎተ ከኪሰን ካዳ ዳንዴቲው እንደገለ ሰቀባታኒ ገሮሞ ቻስባዛኒ ሙሉስኔ ስነሞ ሙሪ ጋባ ከነ ከሰቲ ኢንዳስትሪ ጋራጋራ ከሳ ሴክተር ጋራጋራ ከሰ ገልታኒ ጅተኒቱ ኢትምልኮፍታኒ ትሱሞ ከነነ ሞን ክታባ ፊልም ከሰ ነርጋን ሉጋቦ ደንዳው በራቶኒ ዩኒቨርሲቲ ሲን ራባራታኒ ሰከነ ሉጋቦ ደንዳው አመሞ ባንክ ከዛ ደሜ ዲጂታል ረቲ ካካሮጀታኒ ነመደንዴ ተሰካራውንድ ማ ኢፋባሴ ሙልሴ ካናብዶ ማረቲ ደርገጎተ ደንዴ ትገራገራ ተቀበኔሞ ኢሰካናቲ ማቢው ነንደኝ ፊ ኤርጋ ጥሙራ ካሎ ደብርስታኒ ማርባዳ ፌስቲቫል ጉዳቴ ዲነክ ዴቢየ ካና ረቲ ወጋት ሲታካ ወር ሙልት ገ አካ ፌስቲቫል ዲነክ ዴ ቶርበንጉቱ ሰጉያ ተኮ አራፍ ኢንፊኒቲ ካባጀሜ እንቦሪሞ ቢሾፍቱ ለንጀም ኩኒ ወጋት ሰጉያ ተኮላተ ሙዲዜ እብን ቶርበለ ሞቶርበን ሰዲ ፌስቲቫል ጉዳቴ ዲነግዴረቲ ኦሮሞን ራቢቴ ኦሮሞ ትጉልጉሬ መቃማ ኢረቻቲን ኖ ፌስቲቫል ኤግዚቢሽን ጉዳን ቱሪዝም ጉድ ፍርስቶን ጉዳር ፈኒሞ ሸራፋ ቢያ አላካን ቪደን ፈኒሞ ቢያ ከነተከሳን ኢሳኒ ዲቨኒ አከዲና ግዴታውን በርባዳ ኢርቺጋ ታሪ ደርገገይሳ አካ ወልዳ ክርስቲያና ተቆጥቲ ደርገጎን ኢርቸር ትርማታኒ አካ ኦሮሞቲ ዩኒቲ ኦሮሞ የጉፍ ዩኒቲ ኦሮሞ ጽምሱፍ ይርማቹ ሳኒ ንድግሬን ገሩዋን ታቲነች ከሰተ ተጠው ተቆምራቲ ሞቱ ኦፍ ኩሰታኒ ባይዞይ ሲድራክ ምስራቅ አብዲናጎ በከዋሚቻ ሞቲቺ ወዴቲ አርገመኒሩ ገሩስታ እንዲዛኒ ይብሰኝ ኖ ዋምቸከ ባይኔ ወነራ አርገም ነራ ሴሪሞኒ ከረቲ ኖ ንሰገን ነው ደርገጌሰ ማጅሩ በከ ኮንሰርቲ ፋርፈና ቲንስርባ ንፋርፈደ በከ ሲርባ ቲንስርባ ስታንዲ ማታ ሰቀባጁ ጋው ማቤታ ኢትስ ኖርማል ዋንት ጀረ ማዱ ፍኩኒ ቦር ሆሞሴክሹአሊቲስ ሞ ኢትስ ኖርማል ጀነ ከፍራ ነፊ እኒ አማንታ ከሲሩ ነከኮ ፕሮቴስታንት ዴ አደቁ ገሩ ኖ ኩነላለቱ ሲርባራ ሲርብነን ላለቱ ኖ ለቹ ቀው አከይኑት ይትገሩ ዩኒቲ ኦሮሞ ጮር ሲርምና አበዳ ማለ አመ ግሩፒ ተኮጅራ ግሩፒ ወልዳኒስ ደርገጌስ ሰከና አካማንቲቲስ ኑን ዋንቲኒ ባላለ ፈቹ ቀምኑ በከ ኮንሰርቲ ተርገሜ ቀባና ገዲሳ አይደ ካን ሲርቡ ካን ፋርፈቱ ጅ ካባ ኮንሰርቲ ፋርፈናርቲ ነርግታን ሶሻል ሚዲያት በከያሴት ዝሞ ያሴ ቀባና ገዲስ አይደሙ ከኒ ካሜራ ፉንድራ አበቴሞ ስርቡጅራ ኖ አከይ ቲማንዴ እንደመሙን ቀሙ ማቤታ ኩኒ አሎኑ ቡድሩ ጆሊኑ ቴክኖሎጂ ቡደራኒ ዮኑን ፓብሊክ ፊገሬ ነብያነ አሎኑ ጆሊንት ቲኖን ኩኒ ስኖርማል
normal jira afanitu adan tani biyekinya ke setruf against Christ antichrist wante shakala sana is normal jira ni bora kam fran navy please ise kana duwa standia qabannu no no kunallalatu nallalatu ani dukabutu christos ida itu jedani standi sani ibsatani erga kana dabar sumbar bada galatu mi fayate ya atisimo donu latte maybe wantu kun wanu tinno gumachu dandesi mutanno matati yette bari latte ya rakana ummatati desu ke ti bayen gamada gudda galatu ma fayata gafira kin sabatani dogna targamtani gafike ni hondo warab de bigala chuke sanif makada utse kenya tin gudda galatu ma chu ndalata thank you galatu ma igana utse kenya walindu bi kenya rawa do kabartan abde gudda ngaba sagantan kenya ra coping kenya ra sumarat karausta torbe copy camera ulte debena afeda sama montore yoge son camera kenya natnal bonjatif apse no darajetroni amotor banit torban gari kabada